Şama şama akam orta. Çoş tufa ya kesene. Amma sen tanı temi sırba kanasına feriyara. Sen ame. Okay. Bagaimana kak Mister ni? Orang sini ada. Aku next ni dah dan cuci cuci tu fi. Eh dan cuci tak tu ya masuk lain itu hakat. Connection ko bhai kiya da daba fakkada. Dafu ara wadalo sini kabe dufe me sentir agama la ta sagalenko sagalenko yo sentir agame gara wadalo tene sini deema sabab ni connection in kodet daba da so addan ne jala ko tin jechu da wan hara mal tu jira jette ti mal tu jira wan ti hara jira tokko ayeme harame wadalo tikko ta kan kabade sini dufe min ordufa oromumman faya jetti walalon kiya simbon kiya suma situna miidhaqsa kanaafan simboo ko jedheetoo si faarsa faaya ko uumama eenyummaa koof hunde qullaa koon of se'a guyyaan si dagadde siniin boona yoomuu mataa ol qabadde hin sodaadhu namuu gaddeemtu fi gadhe nan faarsa maqaa kee sagalee ol qabadde ani siin qabaannaan dureetti addunyaa miidhageen mul'adha in fedhu qabeenya bitaaf mirga kootti naaf ijaartee daagaa ati anaaf jiraanaan hawwii koo nan arga gaafa si tuqanii anaan dhiisuuf yaadan lubbuu koon siif laadha hin dhiisu abadan eenyu baashii dhuftee kan maqaa kee dhooftu seenaa kee awwaaltee sobaan of tuultu ofiin beekneen hundi kan odhuu afuuftu seenaa duriit jettee kan seenaa kee faaltu eenyu baashit ishiin kan simboo koo awwaaltu du'een bada malee hin sarbu namuufu kan dhugaa kee dhokse kan sitti ta'u gufu sanyii isaa mancaaseen hidda isaa jaamsa dhaabbataan awwaaleen jireenya isaa maqsa hundeedhaan buqqiseen lafa irraa balleessa yookaan simboo kiyyaaf ofan kenna aarsaa isa afaan bantuuf ati eenyu taatee simboo kiyyaa tuqxaa dursa eenyummaa kee sirritti of beektaa miidhagina kiyyaan miidhagdee jiraattaa afaan isa kamii simboo kiyya baantaa anatti hirkattee anarraa soorattaa barreessiif dabarraan har'a nama taate maqaa koo bareedaa xureessuuf guddamte ati eenyus laa dursa of hubattee anam abbaan lafaa abbaan dhadhaafuuni garaa keessi qubsee sirra darbe quufni dhamaatii jireenyaaf biyyaa baate jedheen edaa kan kaleessaa hin yaadattuu gadheen gara laafummaa kiyyaan firasi godhannaan atoo namas miti kan kalee dagannaan hin qabduyyuu homaa gaafanatti dhuftu wayyaa jaarraa tokko tureem kan uffattu
qaamni kee ciccitaa waan inni fakkaatu har'a nama taate atis kan dubbattu. Abbaan biyya anaa yoo jettu hin qaanoftu? Ofii maxxee taatee yoo maxxee naan jettu maqaa koo dagattee yoo waan biraa hasooftu sin gaafadha maaloo xiqqoolleen saalfattu? Tuqxee nan tuttuqiin booddee balaa fiddaa. Daaraan nama hin gubne jalqabni isaa abidda. Cal'isuun beekumsa gowwummaadhaaf miti. Tucheen lafa yaatu duris maal na miti? Anaa beeki hiddi koo Oromoo. Daangaa keen sitti himaa yoo diddee of jajjeemmoo. Oromummaaf faayaa faaya miidhaginaa. Nuti isin hin tuqnee lakkii nuun tuqinaa jedha. Walaloon tun abbaa ilaallattu ilaallatti kanuma fakkaata walaloon kiyya. Ammoo barreessee xiqqoo sirriitti hin dubbisne dhiifama addaan jechuudhaaf. Garuu ergaa ishii dabarfachuun waan irra jiruuf ergaa kana dabarsuun qaba jedhee waan ayyaadeef ammuma barreesse ammuma isin dabarse jechuudha. Tarii barreeffama osoo hin dabarse namoonni baay'een hin dubbistan jedhee waan ayyaadeef kana fakkaata. Horaa bulaadha halkan gaara isiniif haa ta'u. Warri isin bira halkanis, warri isin bira guyyaas, warri hojiirra jirtanis, warri boqonnaarra jirtanis turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaannaa tura. Galatoma, nagaannaa tura.